never ijoolletti kana beeta ijoollee asirratti agarte kana ijoollee sirraa. Hin beeka natu biyya irraa fidamaa waan laala. Beekaan hinga oreemaa wallaalaatu hin ta'in beekaan hinga ish meemmee duraan durseeti olmaan gatii beekuuf olmaan wajjinitu haasoftanii natti tola. Olmaan olmaan gobez jadi ofi jira Amza ol deebisaadha. Baabaanis osoo deebi'e baay'ee bareeda ture. Maaliif baabaadhas kan fidesi. I think Elias baga nagaan dhuftee nagaan siif haa ta'u. Ayyee siniif illee haa ta'u nagaan nu eegdan. Ijoollee kana beektaa? Eeyyee beeka. Muutii osoo gootanii baay'ee bareedaadha. Baabaallee deebisaa. Baabaan jira zaloo jiraate ergaafiti yaa galu ishee. shundi keessa mi'oot godhaati olmaan ati gaaffii keetti tufifi. Okay, Elias. Ijoollee kana hin beekte ergatee mee ijoollee kana akkamitti beektaa? Maal ijoolleen kun seemachaa jiru argitee jirta viidiyoollee anaan bilbilaallee waliin haasofnee waliin gallee addaan kunne amma garuu ijoolleenis as jiru atillee as jirta. Ijoolleen kun seemachaati jiru. Maal jette waa'ee ijoollee kana? Ifama ishee bira jira. Dubbadhu tun dhaabeen qaxxalat godhiti dubbadhu amma asirra jirta gatii ta'eef ishee haasa'i jechuun ollaan akkasiin yoo dandeesse silkii daareetti cufadhu maaliif akka asirratti ilbees hin jayne silkii daareetti filaat mooddirra galchi. Okay, baabaa ammoo ol deebisaa ishee. Ayyee haasa'uu amma calanaa kennitanii? Haasa'ii garuu sooyyii al tokko gastii odoo sirreessite wal cinaa osoo nuuf goote baay'ee bareeda. Gastii odoo sirreessite. Nan sirreessa haasa'u nan sirreessa. Okay, itti fufee Eliyaasan. Ani ijoollee kana hin beeka. Ijoollee kanatu biyya irraa fide ijoollee hundayyuu. Ijoolleen kuni erga dhufanii ji'a 3 ji'a 4. Hello? Sagaleen kun dhufaa? Ati haasa'i hii jechuun hin danda'amu haasa'i. Hin dhaga'ama sagaleen geettiifi. Ijoolleen kun erga dhufanii ji'a 3 ji'a 4. Tokko keessaa ji'a 8 tokko keessaa ji'a 7. Achi keessaa isa ji'a 7 irraa yoon sii ka'ee kan ji'a 7 hawwaqaan dhufee akkuma dhufeen viizaa isaarraa jijjiiree waa hundumaa godhee meedikaala galchee ashaaraa galchee. Elias al tokko koy Elias al tokko sooyyee please baabaa ol deebisaa baabaa dhakayyaa misila ta'eefu nama tokko jalaa buusatti baabaan jalan jira jedhe baabaa ol deebisaa baabaa filaawarii darbadhu baabaa ol deebisaa. Anaan isiiti baabaa deebisi anaan isaa baabaa ol deebisaa. Komsi tokko barreeffachaa jira warri mooditaraa ol galchaa. Koy oolman. Bakkeen duwwaa ture ergachaa ture. Mucaa kana yoo ta'e eenyummaa isaatu hin beeku maalummaa isaatu hin beeku. Maali namni on nama deebisaa jedhanii kadhatanii on nama deebisuu diduun maayin. No baaba la waan tokko sin jedha baaba amma asirratti waan hojjennu hojiirratti malee waa'ee mataa keenya odeessuuf miti. No waa'ee mataa keenya maal odeessa mucaa kabajaan fideemi gabbu'eemi bakki duwwaa jiraami. Waa'ee bakka iddoo guutu
iddoo guutuudhaan kottu nuree beekamaa hin diree waan akkasii maaltu si arsisiin. Si gaafachaan turreen. Ara amma waa'ee dhuunfaa dhiisaa oolmaan gaafirra jira waan ta'eef itti hafuuf osoo jedhii isheetillee dhiisaa bakka mucaan itti hafuuf. Eeyyama namaa ala almataadhaanii gadi nama buusuu hin jaalladhu dhageessis akka mana abbaa argetti godhamu hin jaalladhus akkasii. Kanaafi kabaja qabaadhaa malee min maalat ነው maaltu si arsisiin. Amma dhiisati baabaa deebitee jirta itti hafuuf neshi itti ufa itti ufi. Ijoollee kana keessaa awwaqaa rayoon si ka'ee awwaqaan erga dhufe ji'a 7. Awwaqaan rakkoon qabu ji'a 8 ta'e rakkoon qabu. Haa ta'u ishi rakkoon qabu. Mucaan kun erga dhufe ji'a 8. Ji'a 8 kana keessatti viizaa irraa qayyaree meedikaala galchee ashaaraa galchee waa hundumaa godhee kanammoo ragaasa kana injira waraqaan ittiin meedikaala galee waraqaa ittiin ashaaraa galee waraqaan ittiin viizaa cheenjiinsaa hundumtuu injira nama araama birrii kuma jaannarra jira kiyya taraan an kiyya araama birrii kuma jaannarra jira jamma kanaatti keessatti araama kanaannarra jira amma taraan naa kennamee jira miti amma taraa kurratti bareechaa isaachuu barbaada. Waraqaa amma kana nama nu dubbisu barbaade waraqaa kana risiitii kana nan ergaaf nama barbaade jechuudha karaa waastappii nama laaluu barbaade nama cheeggachuu barbaade garuu kun hundi xumuramee otoo aayidiin instaap hin ta'in kaampaanii irratti aayidiin kun hojjetame bilook ta'e sunumsaa cufame. Erga kaampaaniin kun cufamee namichi har'a boru otoo jedhu namichi surumayyuu badee dhabamee erganni mucaan kun achiin kana salamnee asii adiin instaabil taanee faayina ishee ture. Qoy kablis naasirday amma nanaasaa booda nama taraanii lebar kaartii sana ergi. Awwaqee koy haal tokko koy maaliif tooyee akka inni fixatutti mi'uutii otoo qabatanii bareedaadha booda olmaan gaafataa rawaan ta'eef olmaan tartiibaan isinii gaafataa obsaa warri sooyyee bira jirtan warri ijoollee obsaati waan inni jedhe kana hundayyuu mataan isinii haa gaafatu olmaan. Akkas taanaanii never give up inni haasa'uti. Olmaan iddanni fixee booddee ati mucaa kanaaf carraa kennee jechaadha galatooma itti fufi bakka callisaas shiisin. Kanaan mucaan kun achiin istaapin taane waan ta'eef faayina seenee namichi har'a boru otoo jedhu guyyaan kun akkatti deeme. Deebi'anii ijoollumti amma ijoollee kana baatanii deeman ijoollumti ijoollee kanaaf sagalee ta'aa jiran ijoollumti ijoollee kana abbaa ta'aa jiran amma danda'a kennaa ijoollee kun dhufaniin waastaappi guruppii nu hidhani. Waawwaqaa faana jechuudha. Eeliyaas mucaa kanatti balleessitee jirta. Mucaa kana miitee jirta. Baasii mataa keetiin waraqaa sanachi kana saliiti. Mucaa kana sirreessi jedhan. Hayyee jedhee fudhadhee mucaa kana iddoo inni jiru dhaqee fuudhee imbaasii geessee kileeraansiif ashaaraa galchee kileeraansii isaa dhufee jira. Kileeraansii mucaaf erge ammallee nama dubbiseef karaa waastaappi in erga. Garuu imbaasii irraa chaappaan hin xumuramne imbaasii jira ganaa baay'een dhufne. Maaliif kileeraansii malee waan viizaan hin saabamneef. Kanaan otoo awwaqaa hojjetamaa jiru awwaqaan isa kana gaafa nazeebu immoo ala bulaa jiraa jedhe ala bulaa jiraa maskiidaan bulaa jira eeliyaasinaan jedhe. Okey awwaqaa kootta na bira taa'i aga warqaan kee xumuramutti hojii rakkoon qabu hin qaqqabda jireenya keessa jiraattu jireenya guyyaa lamaa miti jireenya idimee dheeraa jiraachuu barbaadda. Aganatti na bira taa'iiti waraqaa kee xumuradhuuti fudhadhu hojii seeniin jedheen lakke Eeliyaas maatiin mucaa goddanyaa qaba isa biratti na beeku isa bira taa'uu barbaada isa bira yoon deeme maatiin naan lolu jedirqama ani galuu qaba jedhe galuu barbaadda achiin birrii kenneefi birrii meeqa naannoo birrii 860 jijjiirraa harkaa qaba intina harkaan qabu diraam kenneefi gali baqqaa naadaa waliin jedheen hayyee naadaa galee guyyaa lama sadii booda naadaa walee Eeliyaas birriin fixee naan jedhe. Ishi akkaawuntii naa ergin jedheen. Achumaan akkaawuntii Itoophiyaa naa erge awwaqaan. Awwaqa akkaawuntiin kun fudhachuu dide yoo nama si bira jiru qabaatte nama akkaawuntii si qabu naa erge diraama si dabarsaa an jedheen. Gidduutti hin barbaadu Eeliyaasiin an jedhe. Jedhee awwaqaan kanumaan anaa walitti bu'ee gara miidiyaa kana dhufe. Deebi'ee
adda adda baasee sirbachiisa qabadha ijoollee kana hundayyuu maqaa waame. Dhimma awwaqee irratti qo'e dhimma awwaqee irratti tokkoffaa mucaa kana kan fidde firii viizaadhaan himi. Okay, kaampaanii kee irratti moo kan naa biraa irratti fidde? Koota kan nama marraan bite, koota nama biraarraan bite. Okay, nama biraa irratti fiddee jechuudha. Okay, kaampaaniin bilook ta'ee mucaa kana itti gaafatamummaa sirra jira. Gaafa fiddu mucaa kana meedikaala ashaaraa galchitee aayidiin kennuufin dirqama keeti. Maaliif kafaltii sii xumuree jira silateef jechuudha. Mucaan kun sii kafalee jira waan walii galtas sana. Mucaa kana akkuma dhufeen dalagaa galchitee jirta. Dalagaa galeeraa? Mucaa kana akkani dhufeen har'a dhufee guyyaa lammaffaan haga waraqaan keessii xumuramutti hojii hojjedhu jedheen hojii ulfaataa hin danda'u Eeliyaas haqimiin qabu hin danda'u jennaan hojii salphaa galche. Maaliif aga waraqaan kee dhufutti birrii biraa barbaadda toon taane birruma xiqqoo hojjedhuuti hojii naannoo birrii muraasa birrii naannoo birrii 200 darbu. Kanaan hojii galche achumaan saayii sanatti silkiin koo cufaa ture awwaqaan naadaa walee na dhabe. Saatii isaan baay'edhaniinitti. Achumaan awwaqaan as keessa ijoollee hin qabanatti fakkaata ijoollee riyootaa ijoolleen sun fuudhanii as chaayinaa moolii hojii bira gashani galtee ayyaba waraqaa xumuree waraqaa xumuree waraqaa keessii fidan jedheen. Kanaan otoo jirru ani hunda xumuree gaafan jedhu kaampaaniin kun cufame malee ana awwaqaa hojii galcheera. Okay, dalagaa tokko qofa galchitee sana booda eessa akka jiru wal quban qabdanii jechuudha. Okay, mucaan kun faanii keessa galee jira, qaraamaa keessa galee jira kana ni beekta. Gaafa kaampaaniin bilookii ta'uu jechuudha. Dabalata immoo mucaan kun leebar kaardii qaba. Maaliif impiloomanti viizaa beefii dhufe? Gaafa Itoophiyaadhaa dhufu. Akkasimi malee viizit viizaadhaan dhufne. Akkasimi achitti mucaan kun kan dhufe erga impiloomanti viizaan cufamee viizaan dhufe kan asitti irraa jijjiire. Malee okay, vizitii asitti irraa cheenjii gootee jechuudha. Okay, vizitii asitti cheenjii irraa gootee sana booda qaraamaa keessa galee jira mucaan kun. Qaraamaa keessa gaafa galu rakkinni akka dhufu ni beekta. Maaliif sa'aatii sanatti kaansil gootee furmaata laatiniif? Namicha naa kana saluu dide namichi siruma cufatee bade namichi siruma cufatee hin bade biyya. Hin bade akkattan kana saluu dhabe. Kanaaf iyyuu har'as immoo gaafa ijoollee hin guruupinuu hidhan. Ani baasii mataa kiyyaan haa xiqqaatu haa guddatu waa hundayyuu cufee sirreessa jedhee kanuman geessee shaaraa galches ofumaa kaffale imbaasii sanas achi kan kaffalame ofumaa kaffalee jira ammas illee dhufe kileraansii ofumaa kaffale jedhee mucaa amansiisee jira malee diimtuu wanta mucaa gaafadheen jiru isa kana balleessaa kee jedhee fudhadheen. Okay, awwaqee yeroo tokko muutirraa kaafadhuuti haasa'i. Akkamitti akka dhufte maal akka galte meedikaala galteerta moo hin galle ashaaraa galteerta moo hin galle kan jedhu walii galteen keessan maal ture? Kan inni na fideera guyyaa lama bira na bulchee jechuudha. Kanaaf haana xiraa'een dhaqee hojii galee jechuun homaa tokkoyyuu nan fayyadne achitti. Kanaaf haana xiraa'ee dhaqee hojii galee hojicha torbee sadii hojjedheen damoosa otoo naan kenni sababa ayidiitiif hojicha irraa na baasanii halkan guutuu otoon goodaa keessa deemuu kananii bule dhaggeeffadhaa. Halkan achitti gaafitti qoy qaban ayyamta gaafitti qoy qaba achitti muutii godhadhu no dabaree yeroo si gaafata. Miyuutii godhadhu Eeliyaas. Yookiin muutii godhadhu yookiin liibiin kun haa cufamu. Qaama seeraa bira maaf hin dhaqinadha. Dhiisi taragaagee duraa kaasee dubbatadhaati. Elaayyuu hojii birrii 800dha kan inni na galche. Isatti meera sagaleen ani isatti mee hin jira namaallee shee godheera. Yoo ankoo keessaallee ofiisaa gubee jechuudha. Hojii birrii 800 na galchee isayyuu amma aayidiin na dhufutti nan hojjedhadhee gaafa hojicha seenu hojicharraa aayidiin qabdu jedhanii na baasanii bakka nani bulu sana ispeesii kiyya nama biraa galchanii jechuudha. Gaafa galchanii Eeliyaas natti dubbateera gaaficha jechuudha. Natti dubbateera. Eeliyaas hojiirraa na baasanii jennaan waan barbaadde ta'ii yoo barbaadde biyyattan si galchaa naan jechaa ture yericha jechuudha. Natti dubbatee jechuudha. Yoo barbaadde biyyattan si galchaa naan maaloo biyya abbaa kootti galuu na barbaada na galchiin jedheen. Achi booda halkan guutuu goodaa keessa deemaa buleen jechuudha. Halkan guutuu borsaa baadheen jechuudha. Borsaa baadheen goodaa keessa deemaa bulee barii Itoophiyaa yoo ergeen Itoophiyaa taaskiin beeku saatichatti jechuudha. Taaskiin beeku Itoophiyaa yoo ergeen Please taaskiin beeku na qabachiisi akkasidha daldaalaan akkas na godheera jedheen itti madde. Kanaaf ofiishiiti taaskii birrii 85 kiisitti natti kennite na yaabbachiiste gaaficha jechuudha.
Na yaabbachiiste eenyuun oddoo ijoollee ga'e ijoolleedha lookeeshina naa ergaa jedhee taaskii keessa taa'ee jechuudha. Amma kana hin quba qabanne akkas ta'aa jira akkas ta'aa jira jedheen quba hin qaba waan tokko naan goone ergasii birrii dabalii naan jedhe birrii na dabalchiisee jijjiireeraa naan jedhe qaraamaan garuu lakkaa jira amma har'aatti jechuudha. Iskii kana dhugummaasaa maal qabdu as keessatti? Otoo hin jijjiiree ta'e otoo jijjiireera ta'e otoo ishaaraa nagalcheera ta'e akkamittidha kan inni lakkaa'u? Meedikaala na fichisiisee ashaaraa nagalchee maaf lakkaa'a? Kaampaaniin maa bilook ta'a kiyya irratti. Eddasiidha kan ijoollee baay'ee fide edda ashaaraa nagalcheedha kaampaanii isaa jalatti ijoollee baay'ee viizaa baasee kan fide. Har'as immoo eerpoortii keessaa kan ijoolleen achachee dachaan sababa kanaafidha. Ergan aankoo bilook ta'e eessa karaa kan fidaa jira ammoo. Ammas dubbiin kun hojii akkuma dhufteen dalagaa meeqa si galche? Tokkitti birrii 800 narraa jijjiireenaan isayyuu as gubbaayya birrii 800 na galchite Eeliyaas akkas ilaadhee kan wajjin hojjetu Abdusalaamitti himeera. Birrii 800 maaliif akkas na gootaan ijoolleen wajjin nu geesse silkii isaanii argachuu nan danda'a. Ijoollee namni geesse jechuudha ijoollee achi keessa hojjetan silkii isaanii argachuu nan danda'a. Birrii 800 maaf akkas na gootaan naani hojjedhu yoo barbaade biyyattan si galchaa naan jechaa ture natti daawwalee jechuudha. Akkamma seerri hin cimnee seerri hin jiru jechuun sa'aatii sanatti Itoophiyaawiin yoo rakkachuudha malee waan tokko seerri hin jiru sa'aatii sana jechuudha. Achi keessatti torbee sadii otoo silkii narraan kaasin turedha kan inni narraa kaase. Uumaa tokko waan inni naa godhe hojii tokkitti bichaa na galche. As gubbaa jira hojii tokkitti na galche ijoollee kadhadhee. Meedikaala galtee jirtaa? Meedikaala ashaaraa jedheetu mana suuraa na geessee suuraa na kaasise. Meedikaala hin galle hin ilaallamne? Mana yaalaa dhaqeera garuu. Okay, ashaaraan kennine? Ashaaraa kenniteettaadha karaamaan hin dhaabbanne garuu. Okay, ashaaraa kennitee jirti. Jechuun ashaaraa akkamitti kennite? Qubaan na kennisiisani akkas godhi naan. Kenniteetti. Okay, ashaaraa kennite. Ergasiidha kan ijoolleen dhufan. Okay, ashaaraa kennite. Ergasiidha kan ijoolleen ergan akkas godheedha kan ijoolleen immoo dhufan. Akkamitti kaampaaniin kan korratti bilook ta'a. Ijoolleen Itoophiyaa sasee dhufaa jiru akkamitti kan korratti bilook ta'a. Iskii kana hiikanaan taane anaaf. Okay, sana booda gaafa gaafattu maalidha deebisaa ture dalagaa tokko qofa galtee dalagaa sanii gaafa baatu waliin haasaan ragaan qabdu fakkeenya waasaappiidha sagaleetti hin qabne hin haasofsiisne hojii biraa akka inni si galchuuf. Hojiin ani hojjechaa jiru hojiin hojjedhe ji'a 3 birrii hinaan kaffalle hojii birrii naa kaffalaa hin jirani aayidiin atti kenneennaan qo'isii dhufeeraa siin kennaa naan jedhe galgalan sii kennaa jedhe isa dhugaa maatii isaatti daawwachiiseera maatii isaatti daawwachiisnaan ji'amma kanaa hin obsite guyyaa 3 bichaaf sinafuu jedhan kanaanan shakkee qaraama laalchise gaafa laalchisu gaafa laalchisu birrii 3,000 fi birrii 3,400 waan akkanaan irra jira. Waan hin dubbadhu dhabe sa'aatii sanatti jechuudha. Maaliif akkas na gootaan naan maal ta'e naan akkasidhaan naan jedhe jechuun sa'aatii sana hin barre. Maaf akkas na gootaan naan silkiin irraa kaasuu didee maal ta'e maatiitti daawwachiisee akkas goosiseen amma har'aatti otoo narraan jijjiireen irra birrii 6,000 ga'e. Birrii 6,000 gatiin irra jiru jechuudha. Okay, waliin qaaman wal argitanii waliin haasofne fakkeenyaaf imbaasii si geessee jira bakka bu'ummaa akka ati laattuu fi poolis kirraansiin akkasii dhufuuf jechuudha. Kana walii gallee jirraadhe waliin haasofne qaamanis argitee waliin haasa'uu yaalle si haasofsiisne. Giruuppii hidhaniiru na haasofsiisuuf jechuudha. Yoon himadhe dhimma kana Eeliyaas isin miidhamiin Awwaqaan isin miidhamiin jedhanii giruuppii hidhaniiru namoonni anattis isatti dhiyaatan. Hinaan achirratti sagalee tokkitti guyyaa 3 namoonni jechuun namoota gurguddoodha kan hidhanii dhimma kana namoota jechuun isaa gad miti namoonni hidhan namoota isaa oliidha namoota gurguddoodha dhugaa dubbachuuf jechuudha. Sagalee guyyaa 3 otoo hin deebisina maali Eeliyaas hin koortamoo ati eenyu caaltee kan jedhamutu qabamaa fi ture. Kana cal jedhee dhiise kana maalan godha keessi Oromoo naa baruu qaba kunoo maskiidhaan bulaa jiraa naani. Birrii ergeeraa fedha birrii naa kenneet
poolis kileeraansiin si keessa tiraanspoortii na kaffalchiifate. Birrii inni natti kenne birrii 160dha. Birrii inni natti kenne sanan tiraanspoortii kaffalee gale. Birrii meeqan kaffalee birrii 100 kaffalee. Birrii 50 immoo Abdusalaamtu namicha nageesse sanatu na harkaa fuudhe. Kunoo. Iski birrii mana kiraa ta'ee birrii meeqa natti kenne. Amma poolis kileeraansiin keessii dhufee jira. Poolis kileeraansiin hin dhufne. Dhufeera yennaan cal jedhee dhiise. Kunoo guruuppii hidhamee ture. Bakka kanaa booda nuti dhimma keessaa hin qabnu. Dadhabneerraa kunoo guruuppii sinii hiine dadhabneerraa dhimma keessaa fudhanneerraa naan jedhani. Okay, galatoomi. Elias. Muutirraa kaafadhuuti. Poolis kileeraansii erganni kennee hin baasin istimee na guddisi. Guddadhu laa kuna. Kuni poolis kileeraansii isaati garuu hin baasin hin xumuramne chaappaa ganaa xumurama. Akkamitti ji'a 8 keessatti poolis kileeraansiin naa barbaachise? Isa kanaa jechuudha. Qoy katarannaa kennamee jira. Ani barkisi dhaggeeffachaa ture. Oddoo guyyaa 2 dhufee afaan tuna xiraa jedhutti immoo ani fati mana tokko turree gaafsan. Gaaf kam? Gaafa dhuftu ana bira turte miti ati ani fati mana tokko turre miti. Guyyaa 2 si biran ture. Guyyaa 2 booda taaskii keessatti ganna baastee na kennite. Taaskii keessatti jechuudha. Qoy bareechina dhaggeeffadhu tasgabboofne dhuffanna. Guyyaa 2 na bira turte keessatti anumatu midhaanii guyyaa 2 nyaanne moo si bira isaa nyaachaa turen. Kunoo namoonni ragaa ta'an jiru. Yookiin Abu Dhaabii jiru yookiin eessa jiru. Inni kan biraa ammoo jechuudha. Saatii ati Eeliyaas hojiirraa bahee jira jettutti silkiin koo cufaa ture dhufanii ijoolleen hiriyaa kee geetuu fi eenyu maqaan isaa hin beeku dhufanii si fuudhanii chaayinaa moolii oddoo isaanii si geessani ankoo cufaa ture silkiin akkatti baatuuf akkatti hin baane hin beeku waan ta'eef sanatti nama awwaqaa baadhee silkiin koo hin cufnesi. Achi akka bireennaan hojii galee jira hojiidhuun ta'a aadii koo bichaa dafii xumurii naa fidii naan jette. Egaa sittan dubbadha asitti carraa naa kenna. Gaaficha torbee sadii guutuu cufaa ture silkiin kee saatichatti torbee sadii guutuu cufaa ture torbee sadiidha kan si daawwatu. Nama baasuudhaaf. Kana dachii baate galgala miti aqxee ganama linaasofne ganama linaasofne bakka hojii seenee jira. Hojii asuma hojjedha waraqaa gobbichaa hojjedhu naa fidii naan jette hayyee jedhee waraqaa kee hojjedhee dhufee si fuudhee as ajmaan si fidee meedikaala si galchee achi si fuudhee gara biraa si geessee ashaaraa si galchee waraqaan hin jiraas gubbaa kan meedikaalaas kan hundaas. Okay, waraqaa sanniin naa ergi awwaqee si bira jira taanaan ijoollee si cinaa jiran sheer godhiti. Namoonni laaluu barbaadan namoonni waraqaa beektan karaa waatsaappii lakkoofsi kun jira waan ta'eef faayinaan jedha. Waraqaan kun maayya yoo mul'ate. Elias Koy. Awwaqee ijoollee si cinaa jiranii naa ergi viizaa Itoophiyaatti hin dhufte kan asitti si bee deebisee immoo waraqaa mana yaalaa isaan sana hundaayyuu naa ergi an cheekiin godha rakkoon qabu jechuudha. Elias, gaafa kaampaaniin bilook ta'u kaampaaniin tokko bilookoo ta'ee ni beektaa ji'a 2 booda namni tokko faanii keessa akka galu qaraamaa keessa galaa jechuudha. Itti gaafatamummaan mucaa kanaa si harka jira warra biyyaa fiddee jirta yoo xiqqaate qarshii 500 ol kafalatee dhufe. Akka hin dhageette jechuudha. Kan ammoo warra sitti kafalee jira mucaan kun immoo faanii keessa galuuf deema. Maaliif fatamtamatti furmaata laanneef sa'aatii sanatti kaansil gootee maaliif waraqaa isaa hin sirreessineef yeroo sana? Sa'aatii sanatti dhuguma otoo kaansil ta'e bareeda. Namichi cufatee siruman jireenyi namichaa iyyuu hin bade as keessa. Jireenyi namichaa hin bade namichi turtii booda dhufe. Dhufnaan yoo waraqaa kana naa kenni yookiin akka seenan bakka siin sirreessa aga kana eeginaan jedhe. Echi sin eegan jedheen. Ammas aga kanatti kaampaanii sirreessan jira qabban sirraa instaaf misii godha atis wacee biraa baasuura jennaan ayyeen jedheen. Indagana tuunnaan isa dhumaa viizaa keessi ijoolleen kun hidhanii bakka hin kana sala baasii malayyuu ani mataa kiyyatti hin fudhaa rakkinichi rakkina kiyyaan dhufe waan ta'eef baasii kana hundee mataa kiyyatti hin fudhaa si sirreessa jedhee mucaachi fuudhee kileraansii isaa galchee kileraansii kun amma silaachisee jira barbaadu karaa istaappiira dubbisi waraqaa hundayyuu in si erga amma garuu in baasiirra jira in baasiin kana chaappaan goone
jenne akkasitti walii gallee otoo kanaan jirru mucaan miidiyaa bahe. Ji'a saddeet keessatti an bahe dhaggeeffadhu. Ji'a saddeet keessatti kana miidiyaatti bahe. Ji'a saddeet miti torbee sadiitti gaafati naga gattu sana otoo namni na waraabe naga dhiisee raate akkammaa seerri hin cimne malee maaltu ta'a. Okay, erga kanaan ta'e Eliyaas mucaan eessa akka jiru maalirraa akka jiru maal akka nyaatu maal akka dhugu quba qabda ture yeroo kana gidduutti eessa akka inni jiraatu. Ibsee quba qaba. Hojiirra jira moo hojiirra hin jiru? Akkamitti quba qabdaa jedhiga quba qaba. Mucaan erga dhufee saganaa ooluma ture achi hin deemne hojii seene kootti hojii deemi jennaan hojii naatee asuma hojjedha yoo dandeesse bara qumku dafii naa xumuri jedhee isa bichaallee miti obboleessi illee biyyaa naa daawwalee waraqaa bichaa hojjedhu kennee fi hojiin rakkoo hin qabu yoo hojjechaa jira jennaan ayyaa hojjetu bakka erga hojiin jiraate haa hojjetu ani waraqaa isa xumuree hin kennaafi jedhee akkatti walii galle malee mucaan guyyaa kamiyyuu hin beeka lafanni jiru asuma ture chaayinaa moolii. Dhaqee fudhachumaa fuudha. Gaafa meedikaala galchus gaafa nashaaraa galchus gaafa ta'u hojii galchus achumaa dhaqee fuudhee galchan. Ooyi tokkichaan dubbadha. Giruuppii irratti kunoo ala bulaan jira. Ijoolleen na bulchanillee birriin harkatti fixaniiru. Miindaan illee naa kaffalamaa hin turre. Alaa na fuudhe naan hin dinne giruuppii irratti kunoo mana naa kaffale naan hin dinne. Qoo hin dinne. Isas immoo ala bulaan jira Eliyaas. Ala bulaan jira. Maskira jennaan koon na bira taa'i. Yoo barbaadde ana bira taa'i. Yoo barbaadde akka bilishiin jira koota bilishiin taa'i. Yoo hin ta'u immoo ana bira iyyuu taa'i. Jedhee siyaasa achuma lakki. An dhufee iddoo gadi dhufuu hin danda'u. An dhufee kitaabuu hin danda'u. Maatiin as nama mucaan biratti na beeku. Achi hin deemin naan jedhani. Ani maatiin na beekan hin ta'a asumatti waraqaa konaa xumurii jette. Achuma na gaafan. Mana kiraa naa kaffalii siin hin jenne qoy. Mana kiraa naa kaffalii siin hin jenne. Namoonni jiru. Qoyti si deemaa jira. Asumatti waan jiru naa xumuri jennaan gadda birrii sana sii kennee saayii sanatti akkaawuntii naa ergisiin jedhe. Akkaawuntii Itoophiyaa naa ergite. Akkaawuntii jinaa fudhachuun jechuudha. Qoyka akkaawuntii naa ergite. Akkaawuntii jinaa fudhachuun jennaan nama akkaawuntii biyya kanaa qabu naaf ergi. Diraama sii dabarsa. Siin jennaan lakki birrumayyuu hin barbaadu Eeliyaasii naan jette. Akkas ta'e birrina hin barbaadu hin jenne erga miidiyaatti bahee akkas jedhe dhaggeeffadha. Erga miidiyaatti bahee akkas jennaan hin barbaadu birrii keessi dhiisii. Kuni ragaa jira. Awwaqeen ragaa sana sooyyetti agarsiisi. Si cinaa jirti yoom akka ta'e yeroo isaa laaluun hin danda'amaa jechuudha. Dhimma awwaqeetti deemna. Dhimma ijoollee kaawwaniiti. Ijoollee jaan hafanii jechuudha. Ijoollee sunniin kontiraata dhufanii viizadhaan dhufanii. Yeroo ammaa kana immoo ijoolleen kun tokkoon isaanii yoo xiqqaate diraama 2,000 ol faayinii ofirraa qabu. Dhimmi poolis kirraansii akkuma ta'ee jiruttu garuu ijoolleen kun faayinii keessa jiru. Maaliif ijoolleen kun faayinii keessa galanii viizaan isaanii dheerachuuf hin danda'u ture maaliif hin sirreessine? Dabalata immoo poolis kirraansii isaallee erga dhufe yoo xiqqaate torbee 2 ol ta'ee jira. Ijoolleen kun miidiyaatti erga ba'anii torbee tokkoon guutu. Viidiyoon kun erga hojjetamee torbee tokkoon caaluu jechuudha. Garuu dhimmi isaanii sana dura ture. Maaliif odoo isaan gara miidiyaatti hin dhufin guruupillee argeen ture ijoollee qaamannatti agarsiisanii waa'ee dhimma kanaatiif maaliif sana dura furmaata hin gooneef waa'ee ijoollee jaan sana maalidha rakkinni ture ijoollee jaan. Waa'ee ijoollee jaa ilaalchisee ani ijoollee sadiin sii caqasama dhaggeeffadhu bareechiti. Tarrafaa, Hirphaa, Sisaay, firii viizaa dhufanii kaampaanii otoo hin taane. Ijoolleen kun firii viizaa dhufanii akka jalqaba kiliraansiin isaan irratti jammare. Firii viizaa dhufanii Eliyaas nuti hojii alaa hin dandeenyu agar danda'ametti daddafiitii waraqaa keenya nuu xumuriitii hojii malaallee hojii mana keessaa hojii salphatu gallaa jedhani. Ayyee jedheen ijoollee tan kaasan wajjin fide hojii ergee ijoollee kan sadan biratti hambifadhe. Ijoolleen kun ji'a 2 guutuu aga viizaan isaanii irra jiru ana bira turan anuman alga kaffalaa ture anuman nyaachisaa ture anuman sobaasaa ture saamunaa shaaworii illee nabbitaa ture. Gaafa jiinni lamaan kun dhumu Tarrafaa, Sisaay, Hirphaa aga kana isin danda'e anis isin sodaadhe anis isin saalfadhe guyyaan kun viizaa ji'a 2 dhuftani ji'a 2 kana dhumee jira anis miidhamee jira viizaa dheeressaan jedheen. Eliyaas birrii hin qabnu omaallee hin qabnu maatillee gaafachuu hin dandeenyu
maatiin waanuma kaleessa nuti biraa dhufne hin beeku waan ta'e hin beekna waan ta'eef afaan ittiin maatii gaafannu hin qabnu naan jedhan. Eeshi maaltu furmaataree maal goonu jennaan bakka birriin sinnaa kaffaltan birri aga kana beekamaadha. Birri kana keessaa birri kaampaanii namni galuun kaampaanii gala. Viizaa keessaa dheeressaa haqa keessan tirfii immoo akkaawuntii irratti fudhadhaa hojii galaa hojjedhaa. Rakkina kana immoo eelas fide son taane simtu fide son taane akka biyyaatti dhufe. Rakkina dhufe immoo waliin taane waliin damdamachuu qabna. Sila kana ta'eef guyyaa kana keessa birrii hojii sinan oofa. Keessa viizaa naa dheeratu birrii hafe immoo irreegaati birriin baastan beekama birriin namni ittiin kaampaanii dhufu beekama birriin viizaa dheeressu beekama. Irreegaati birrii keessan akkaawuntii irratti fudhaatii karaa nagaatiin hojii deema. Aan jedheen. Achumaan inni jedhan saayii sanaaf. Achumaan an teessisen anumaa sinin goone sini somaan goone rakkinichi rakkina biyyaati. Simmichaa miti kan dhufee rakkina keleraansiitiin rakkate biyya muluudha. Kanaaf an tirfii keessan hin barbaanne tirfii na biraa qabdan narraa fudhaati. Waan ittiin namni dhufuu qabuun koottaatii hojii galaa an jedheen. Hayyee jedhanii hojii galani hojii galanaan jedhan. Achumaanan saatii kanatti sin hojjechiise kaampaanii sin dhowwachuu danda'a. Haga keleraansiin keessan dhufutti hojii guyyaan birrii 70 hojjedhaa. Hojiin keessan otoo sin makina keessan bu'in siniif kennama. Waan argattan kiisii keewwadhaa. Birriin sin fayyada. Kiisii keewwadhaatii jedheetaan as chaarjaa geessee galche. Chaarjaan dusalteenii hojii kana mana kiraa fuudhee mana waan hunda firaash bitee algaa bitee isaan bichaa toon ta'an ijoollum akka isaanii wajjin ijoollumti hunduu geessee galche. Birriin isinii kanfalu ani kan 7 kaffaleef kan 7 ijoollee hundumaa tootaalii kaffale 7 booda immoo sheer godhaati walitti bubbuusaati birrii kan ofirraa cufaa. Jedhee amansiisee fuudhee geessee galchee seeftittiin hojjetu muluu guutee fi manallee hunda xumuree fi geessee galche. Hayyenne walii gallee birrii keessan immoo gaafa keleraansiin dhufe akkaawuntii sin deebisee odoo sin hojii hin deemne sin deebisee hojii keessa sin geessee hojii sin gasha jedheen. Itti walii gallee hadha gaafa keleraansiin isaanii dhufu immoo ani kan hundumaatti dadhabaa ture. Eeliyaas nuti otoo maaliyyuu ta'ee kaampaniilee galuun barbaannu homaallee si gargaaruu hin dandeenyu barbaaddu hojjedhu kennu barbaaddu baattu karaa deemnu walitti deemna naan jedhan. Maal akkamitti akkas waliin jenna? Kaleessa ani faamiliidha jedheen sin faana dadhabaa ture. Kaleessa ani maali jedheen sin wajjin cinqamaa ture. Kaleessa abbummaa fudhee sin fide jedheen abbummaa keessan fudhee sin faana dhaabbachaa ture. Hadha moo akkamitti akkana jedhama akkas miti tirfii qabdan fudhadhaati waan namni seera namni ittiin galuun galaa hojjedha. Jedhee asoosiifnaan nuti tu maaliyyuu ta'e barbaaddu biyya gallaa barbaaddu karaa danda'amu walitti deemna malee nuti sillee hin dhageenyu sillee hin hubannaan jedhan silkii na didan. Achi mucaa hiriyaa kiyyaa fudheen galgala wayii dhiyoonum kana jechuudha. Halkan naqe rafanii jiru. Ijoollee keessaa gadi baasee aga namni asoosisuu danda'u asoosisee piliis akkas miti wanna kana ani somaan goone isinis somaan goone birrii tirfii qabdan na biraa fudhaa hojii galaa an jedheen. Hin galluu jedhan dadhabnaan dhiisee biraa deeme. As deebisee ijoollee 3 tafe ijoollee 3 keessaa kiisaan dhufee kiisaa kana hojii 3-4 ol seensise. Gaafa duraa Eeliyaas hojii nu galchennaan ayyee sin galchaa hojiin kun hojiin biyya kanaa seenanii ba'uun ulfaata waan ta'eef hojjeta ulaalee sin galchaa tasgabbaate na hubadhaati sin galchaa jedhan. Achumaan mucumti wayii odduma isaan mana bulanii ijoollee biraas achi jiru ijoollee fuudhufeet hojiin mirtii jira hojii bambeelaa jira hojiin salphaadha damoon mirtiidha jedhee ijoollee tabaabbaree kana isa kana mucaan tokko hin jira kan Mubaarak bira jiru hin jira. Tokko kan kaampaanii seenee jiru hin jira kan irra jijjiiramee jiru hin jira. Isaan kun ijoolleen kun 3 ta'anii kiisaadhanii mucaasa Mubaarak bira dhanii mucaasa amma kaampaanii warqaa jira jedhanii ijoolleen kun hojii kana koye ka Soofni taraanaaf kenname xiqqoo si wajjin haasaa daqiiqaa murtaa bichaa. Ani nama kan si kennu taraa kan si kennu namiti. Namni gastii kanarra jiruu fi namni jedhee barbaachisu. Al tokko muuti godha. Eliyaas ijoolleen kun Eliyaas ijoolleen kun ji'a 2 guutuu sa'aatii sana osoo hojiin galin mana waliin taa turtanii. Okay, erga ijoolleen kun ji'a 2 hojiin gallee taa'aa turanii al tokko muuti godha ka.
Muutii godhaatti waan gaafachuu qabuun qaba sala ta'eefi. Ijoolleen kun ji'a lama erga ta'anii waraqaan isaanii akka faanii keessa galu ni beektaa. Viizit viizaadha. Viizitiin faanii miti keessa darbee absondingii akka isaan ta'an yookaan bilookii ta'uu danda'u. Kan ammoo isaan caala situ beeka ijoolleen hin beekan sala ta'eef. Maaliif viizaa isaanii ijoollee kanaaf yeroo sanatti maaliif hin dheeressiniif osoo ijoolleen didanii ati itti gaafatamummaa qabda sila ta'eef maaliif ijoolleen kun faanii keessa galan? Poolis kiraansii barbaachisaa ni beektaa maaliif hin dheeressineef viizaa isaanii yeroo sanatti? Viizaa isaanii kan ji'a tokko dheeratee jira. Erga irraa dhumee Karaa kennaa oolman. erga irraa dhumee ijoollee kun ji'a lama. Haalli isaanii har'a waan bashan. Birri birri erga 2,950 birri nurra jiru. ICP seenii laayida kun qabu ICP dhaan. Okay. Amma itti fufaasin ijoolleen amma Eliyaas booda dubbattaa ijoolleen sadan jechuudha sadan maqaa Murreka ijoolleen lama fanii jiru. Hanqisaaf kan ijoolleen dubbanne bara. Itti deebina. Ijoolleen sadeen isa waliin mana keessa taa'aa turtan ji'a lama jechuudha. Erga dhufanii ji'a Jala waan isin beekuu qabdanii. Nu irra dhumnee Jeefur jechuudha. Jeefur kana keessatti turtii ji'a sadii bakkee irratti deemnee kadhachaa bakka maatii biraallee wanta maatiin qaban hunda gurgursiisnee lafa gurgursiisnee kaan mana qabsiisnee dhugaa rabbi biyyoota jechuudha. Namni kun imbaasii ispoortii sanaan fuudhe malee wanti inni har'a homaa gumaatu ittiin godhan jiru. Garuu har'a gaafa miidiyaa irratti bahee haasawaa waan gargaara na jiraachisee waan hangee jechaa jira. Eela waan isin beekuu qabdan ji'a Koi maqaan keenyudha. Sisaayidha maqaan koo. Sisaay? Okay, Sisaay. Itoophiyaadhaa dhuftanii isa waliin turtanii ji'a lama moo iddoo biraa jiraachaa turtan? Dhugaa rabbi biyyoota jechuudha. Ispoortiidhaan dhufee nu fuudhee mana jaasaa nu geessee kana caala ija keessanii gurra keessanii maaliin ooltu maaliin bultu maaloo midhaan waanuma nyaannuu hin qabnu dhugaa rabbi biyyoota jechuudha. Nama afaan hin beekne kadhannee kan namni dhiisellee nyaachaa turre jechuudha. Waa isin jechuudha. Kana keessatti guyyaa tokkitti silkii irraan kaasu guyyaa tokkitti gaafatti dubbanne birrii amma kanaan dhumnee diinuu irraan jijjiirtu naan poolis kiriraansi keessa fidadhaa. Gaafa poolis kiriraansiin dhufee ji'a tokko guutuu teenyu bakka maquma hojiiyyuu kan har'a immoo hojii galcheera kan jedhu dhiisaati maqaa hojii biyyatti dhageenye hojii isin galchaa gaafa dhu biyyatti dhageenye gaafa nu maqaa hojii dhuftanii hojii hin galle jechuudha biyya kana dhuftanii hojii galtan moo hin galle? Maqaa hojii asitti biyyatti dhageenye gaafa nu ji'a afur guutuu hojii hin galle jechuudha. Gaafa nu daawwannee fi hojii nu galchee inni waa'ee hojii maqaatti roobni silkeen nurraa cuma waan goonu wallaallee furmaata dhabne kanarraan kan ka'e bakka dhugaa rabbii sadarkaa kadhachuu irra geenyerra ilaa. Wanti isin beekuu qabdan miidiyaa kanarratti haasawnis furmaata keenya miti kan nu gargaaruu qabdan nu gargaaraati gara dhimma ilaallatutti nu dabarsaa kan immoo lakkii dhimmi kun immoo isin ilaallatu jettanii bakka nu deeggaraatti gara biyyaatti nu deebisaa. Filiis furmaata kana malee waan qabnu waan gochuu hin danda'u. Namni ji'a afur guutuu eessa jirtu nuun jechuu nuun jenne har'a immoo miidiyaa irratti dhufee bakkee irratti dhiyeessa nu yaachisuu malee furmaata biraan hin qabnu. Filiis namni obboleessa obboleessi qabdan nu gargaara bakka. Miira keessaa baati laal tokkoffaa tasgabbaati miira keessaa baa. Miira keessaa baati tasgabbaati. Ji'a afur guutuu Itoophiyaadhaa akkuma dhuftanii hanga har'aatti dalagaa tokkoyyuu hin galle jechuudha. Akkasimi? Dalagaa kan isin jechuudha ji'a afur yaadata hojii galchee miti ijoolleen bira turre hin jirte jechuudha ijoolleen ragaa nu baatu meeqan isaa ragaa nu baay'ila lookshinii erginee fi kan mana argan irraa kanfalanii waan garagaraa bakka nu kanfalanii ijoollee achi nu baastee hagammaatti nu jiraachiste ragaan qabna jechuudha kan nama tokkotti garuu gaafa ol bahee haasa'u nuti hojii didee jechuudha nuti hojii mana keessaa malee hojii ala keessaa nu hojjennu inni dinne akka inni haasa'u garuu sobuun gatiin qabu haqa shiritti reebu namti. Kanaaf immoo namni kunis wanta furmaata nuuf godhu sichi tokkitti waan qabu waan ta'eef dhimma ilaallatutti nu dabarsaa yoo immoo bakka nu deeggartu ta'e karaa qaama seeraa bira dhaabadhaatii seerri nu deeggaru malee wanta sirriitti jaarsummaa maali bakka dhugaa rabbi yoo ta'e kan nama tokkotti wanti nu haasofnu bakka harka nama kanatti deebi'uun barbaannu maaf rakkanne ergineerraa beelofne dheebonne ergineerraa namni immoo biyya kanatti waan isin dhibu dhugaa rabbi jechuudha qoonqoodii isaatii namni shaaworii toon galiinii ji'a lama ji'a tokko bakkee irra taa'uun rakkina amma akka ta'e isin beektu dhugaa rabbi isin caalan beeku jechuudha waa'ee biyya kanaan. Kanaaf iyyuu immoo dhiifamnaa godhaati nu deeggaruu qabdu ta'ee karaa dhimma ilaallatu karaa qaama seeraa dhibbaasii ilaallatu ittiin wajjin dhaabadha. Lakkiin danda'amu immoo ta'e gara biyyaatti nu deebisa nu galcha. Yoo immoo karaa seera qabeessaas immoo gara biyyaatti galuu hin danda'amu ta'e immoo poolisiin bakka poolisiin qabee biyyaallee nu galchu malee dhugaa rabbi baay'ee rakkanneerraa. Lubbuu adaraa bolummaa nu bira dhaabadha siin jedha. Kanarraan kanaaf namni kun akka sooleen nutti haasa'uu hin barbaannu bakka kana booda nama kana wajjin taphachuu hin barbaannu bakka nafsi gadaadha kun fidee bakka kanatti nu ajjeeseeran nama nu ajjeese wajjin immoo haasa'uu hin barbaannu nama gumaaf gumeetiin. Okay, isin ijoollee IDdhaan dhuftanii jechuudha.
Oolman. birrii kuma 500 fi 60 kaffallee ture garumnee guyyaa afur guuteedha. Guyyaa afur keessatti guyyaa tokko eessa jirtu jenne Mana argaa dabarsaa ture hin qaba si galee namichi ijoollee bulchaa ture illee hin jira. Ansaara lellaal tankoora lellaal takashiin kenne illee hin jira. Elias me Alto pogawechan. mero Alto at least ijoolleen kun haasa'atan. Alto ijoolleen kun haasa'atan. mako gift mako ero tokko olma mubarak fan tirred ifama jimbawa nuradin fa kan darbe dhiisa to kan dhufu furmaata haa kaa'u. Elias kan darbe dhiisi kan darbe ijoolleen irree haa dhiisanii atillee dhiisi kan dhufu furmaanni maali ijoollee tanaaf furmaanni ati qabdu maali furmaata lafa kaa'uu danda'uu qabdu. Kan darbe kaalaas saamunaa shaaworii bittee fi manas kireessitee fi haa ta'u jennee bira dabarra kan dhufuu fi tokkoffaa maatii kee biyyatti laali ijoolleen kun birrii 600, 500, 400 kaffalanii dhufanii biyya kana keessatti makaraa kana hunda mankaraaranii arganii galanii maatiin kee mataa fayyaa nagaa jiraatu jettee yaadin maaliif jennaan akkuma haati kee hojjetee na jijjiiraa hojjetee tofis anas jijjiirattee si abdatte haati isaaniitillee lafa qabdu qabsiistee saa qabdu okolee irraa gurgurtee qotee qabdu qambara keessaa gurgurtee birrii namaa liqeeffattee ijoollee kana as ergite. Hireen ijoollee kana si harka jira. Kan darbe dhiisa kan darbe na waayyaqinaa baqa kan dhufu furmaanni maali? Furmaanni ati ijoollee kanaaf keessu maali? Irra farda huruudhaadha Oromoon gaafa mammaatu. Isin obsaa ijoollee isin obsaa isin kana booda wanni isin deebisu hin jiru ijoollee isin obsaa qo'afachaa. Isin obsaa kana booda inni haasofuu saadhiisuusi ulmaa isinillee kan darbe akkam ture echan bahee echan galee odoo hin taane kan dhufu hiree ijoollee kana qaraamaa irra jiru dandeessee irraa kaffaltee kana booda ijoollee kanaaf waraqaa isaanii xumuruu fi dandeessamoo hin dandeessu furmaata dhufu lafa kaaya. Kan dhufutti ijoolleetti irree bisooti isaanii garaadhaa baastanii miidiyaa irratti nutti hin boojjisinaadha. Ijoollee isin immoo obsaa kana booda waraqaa keessan qofa karaa ittiin xumuru furmaata isinii kaa'u malee wanti harka isaatti isin deebisu tokko iyyuu hin jiru. Obsa godhadhaasin. Olmaa isinillee kana furmaata duraa bakka. Darbe nagadatan malee. Maaloo tokkicha naangaa mee tokkicha naan. Hin sobaa. Isa amma asirratti afaan damma dibatee dubbatu kana birii akka amma asirratti haasa'u isinitti fakkaatu. Nuti isintu sobaa isatu sobaa hin beeknu isinii waaqa fi isintu beeka. Waaqa isinii oliitii fi isintu wal beeka nuti hin beeknu. Isintu sobaa moo isatu sobaa hin beeknu nuti. Hundi keessanuu asirratti baatanii afaan damma dibattanii haasa'uu dandeessan. Nuti kan barbaannu furmaata isa dhufuuf. Laal ganna darbe mana hin ijaarratan. Yookiin ganna darbe osoo maafan mana ijaarratanii hin komatan. Kanuma dhufutti jabaatanii mana ijaarratan. Kan dhufu furmaata kaayi Eeliyaasatis. Ijoollee kana hireen isaanii si harka jira. Nuti koomishinii si wajjin hin nyaanne 100,000 kuma afachuu dirroo yeroo tokko daqiiqa takka qofa baay'ee rattu. Ilaan Eeliyaas nuti si wajjin birrii 500, 600, 400 ati ijoollee kanarraa fudhatte kana nuti si wajjin hin fudhanne. Si galee Oromummaa obbolummaa dhiigaaf lafeeti yoo jenne diraama 50 walitti fuunee ijoollee kana guyyaa 2-3 nyaata bituu fi dhugaatii bituu fi dandeenya. Garuu hireen ijoollee kanaa si harka jira. Situ biyyarraa fide waan ta'eef jechuudha. Kan darbe nutti awwaayyaquu dhiisati situ sobaa isaantu sobaa jira hin beennu nuti. Sintu wal beeka. Amma kan dhufu furmaata nu kaa'e Eeliyaas. Xumuradheeraan dirribaatti fufu. Ayyee anama kaleessas ta'ee har'as. Eliyaas hin dubbatta. Takkaanuu sin dubbanna malee haasa'u. Mucaa kanaaf carraa kennaa fi maaloo mucaa kana hafixatuuti irraa haasaa ishus dhiifamu. Ani Eliyaas kiisaa hojii galcheeraadhe. Kiisaa hojii galcheera yeroo baay'een hojii galcheedhe. Eegga gaafa dhufee jechuudha. Eeggan gaafa Itoophiyaa ga'ee asitti bu'ee jechuudha. Isa miti kan dhufee na fuudhe jechuudha. Anaan margaa biraanuu mucaa Mubaarak bira jiru. Isa miti kan nu fide jechuudha. Asitti ispoortiitti buunee jechuudha. Nama biraan dhufee nu fuudhee mana jaasaan nu galchee achitti paaspoortii kiyyan kenne jechuudha. Margaan jedheen paaspoortii kan kenniini hankoo takkan kenne hankoo achumatti qabamee haa ta'u. Amma teenyeen teenya gaafa nu hariyan immoo nu hariyan hin jedheen.
margaa biraanuu galchitanii isarraa dhaggeeffachuu dandeessu mucaa Mubaarak bira jiru jechuudha. Gaafa paaspoortii amma qabatanii gaafa naariyan jedhee margaadhaan jechuudha. Achii booda ani paaspoortii kiyya qabsiisee bulaan jira. Birrii naa ergideen siisterii kiyyatti daawwalee birrii naa ergite paaspoortii kiyya achii fudhadhee jechuudha. Bahee jechuudha. Amma lammaffaa oddoo biraan galee jechuudha mana biraa achittis narraa qabatanii jechuudha. Isaan hojii galche jedhee maal jedhu kan rakkina amaa keessan ture samma sirratti afaan damma dibatee kana godheef gizee lammaffaan gatame too naa ta'e maafan miidiyaa irratti ba'a naa ta'uu dinnaana miidiyaa irratti bahe kanaan dura nagate ammas nagate lammaffaan gatame jechuudha. Eeggan dhufee ji'a 3 waraqaan kiyya too qaraama keessan galiin naa dhufe guyyaa 10 irraa qaba eeggan naa dhufe waraqaan kiyya. Har'a ji'a 3ffaadhaan eeggan dhufe ji'a 3 fixee arfaffaa qabachaan jira jechuudha. Waraqaan biyya irraa kan naa bahe otoo qaraama keessan galiin naa bahe. Torban 3 jedha sayyuu torban 3 akka har'a naa dhufee tar'aan isarratti ergilaa asiin qaba mobaayilii keessan qaba sinii erguun danda'a jechuudha. Kanaafuu namichi kun jechuudha lubbuu keenya baaseera jechuudha lubbuun keenya baheera garuu immoo uummanni Oromoo naa jiraatu uummanni bal'aa sabni bal'aa jiraatu otoo uummanni Oromoo nama tokko taate nuti duuneerra hin jirru jechuudha. Garuu immoo uummanni Oromoo haa jiraatu har'a nuu birmattanii har'a akka sagalee keenya dhageessifan mana kana dhufne nuu jiraadha kanuma isiniin jechuu barbaada. Inni xumurate taanaan ani yaadaan qabaa yaada tokkoon qabaa Eeliyaas Abdataati bicaan kuni kan nu fide jallaalaadha. Dubaayii hin baasirraa dhufee saarjaadhaan nu fuudhee gaafa dhumnu maakiinaan dhufanii nu fudhanii mana jaasaa nu galchanii mana jaasaa torbee lamaaf nu cibsanii achirraa booddee obbiraa nu fageessee biyyaan taanetti nu dabarseera. Utaan taane nu tursiise achi garagalee nyaata nyaatanii dhuddanii bishaan dhuddanii moo maal taatanii jedhee nu bira dhaabachaan ture mucaan kun. Amma ammaatti rakkin amma nan jedhamne nurraan ga'ee jira. Maatii keenyaaf ilmoodha. Isa biratti tuffatamne malee asitti biyya kanatti dhugaa rabbiiti. Ani bakkee irratti antuutatu kabajama. Ilmoon namaa hin kabajamtu as keessatti. Oromoon nu fide Oromoon nu kabaju. Eeliyaas nu kabajuu dide. As keessatti antuutatu bakkee deeme antuutatu kabajama. An antuuta bakkee irratti argeen. Ani immoo haadha koo fi abbaa kootii ilmoodha. Yoo yaradhes. Garuu jechaadha. An akka namummaatti Eeliyaas irraa abdii kuteera. Akkamittiin abdii kutee ani amma namummaa na dhukkubee jennaaniin kootu mana kimina geessi Eeliyaas jennaan mucaa warqinaa jedhamu tokkotu nu faana roomee nuti nu faana gala. Mucaa warqinaa suni mataa isaatiin bahee kiniinii naa bite kiniinii naa bite naa fide. Ani na dhukkubee guyyaa lama ciisee algada guyyaa lama ciisee ani gangaladhe kunoo mucaan kun wajjin biyyaa dhumne dammasaa jedhama wajjin biyyaa dhumne mucaa kana. Isas illee dhukkubeetu siree irratti rakkachaa ture wajjin rakkachaa ture innis immoo akkasuma nafaana rakkachaa ture wajjin hin dhumne mucaa kana faana amma ammaatti rakkina hedduu keessa galee jira maatiin keenya illee rakkina hedduu keessa nu isa asitti rakkannu miti maatiin keenya illee rakkina hammana hin jedhamne jarara hammana hin jedhamne kan nurraan ka'e jararamaa jiru amma ammaatti furmaata tokko hin arganne Oromoon keenya yoo rabbiif jettanii yoo rabbi sodaattanii nu bira dhaabbannu gargaara ani karaa Eeliyaas gargaaramuu hin barbaadu kanaan booda nan gargaarama immoo ta'e karaa hin baasine gargaara ta'uu baannaan